Sunnii fi salafiin masjida tokko keeysatti waliin salaatuun turre. Amantii cufarra amantii muslimaatu gartee wal adda bahuudhaan irra hamtuudha jechuunis dubbii addaati. ሀገር ውስጥ እንደከበደኝ በምን አወቅክ ነው ያልኩት። ምክንያቱም ሙስሊም ለሁለት ተከፍሎ ሙስሊሞች ያውቃሉ። መከፈል ሲባል የሙስሊምና የክርስቲያን የተለያየ ነገር ነው። በዓለም ላይ ሙስሊም የሰለፊና የሱኒ እምነት አስተምሮ የሚከተሉ ሰዎች በአንድ መስጂድ ጀማዓ መስገድ የጀመሩት ከለውጥ በኋላ ነው። ይሄ ሳውዲ የለም፣ ዩኤ የለም። የሃይማኖት አባቶች ስትጠይቅ ይገባሃል። ሙስሊሞች በተለይ ትላልቅ ሼኮች እምነታቸውን ስለሚወዱ በነበረን በጣም ሰፊ ውይይት ኮምፕሮማይዝ አድርገው አንድ መሆን ችለዋል። ከንብራ ፎቲ ከንሲገሉ ሙስሊምni bakka lamatti qoodame tokko gochuu dandeenyee jirra. Musliimni waggaa 1000 ol biyyatti jiraatee biyyatti ijaare keessatti seeraan beekamtii argachuu dadhabe seeraan beekamtii laannee jirra. Dhimma gartee sunnii fi salafiin masjida tokko keeysatti waliin salaatuun turre. Hada amrun ajiib. Waan ajaa'ibaati. Eegaan gartee jijjiirama booda gartee kuni argame jechuun tunis wa min al-ajaa'ib. Qabxii addaati. Ikhwaani, duraan dursee namni gartee ummata muslimaa amantii cufarra amantii muslimaatu gartee wal adda bahuudhaan irra hamtuudha jechuunis dubbii addaati. Amantiin ummata muslimni takkaa gartee addaan hin baane. Ummata muslimaa namni gartee adda babaases Mallas faadha. Ummata gartee wayyaaneetu gartee adda babaasuu ture. Namni gartee Abaash fidee naqees isaani. Mootummaa harka keessa naqatee ture. Shakkii takka malee. Waa'uma gartee kun beekamaadha jechuudha. Wanni kun duuba gartee maaliif ta'a? Tahee ummata muslimaa akka malee godhan. Abaash fidanii naqan. Suufiin biyya teenyaa, suufiin biyya teenyaa Rabbiin subhaana wa ta'ala eessa jira yoo jetteen, Rabbiin arshii olitti ol ta'e siin jetti. Abaash dhufee ummata laaqe. Namni amantii Abaash naqees mootummaa gartee wayyaaneeti beekama. Amma duuba gartee deebi'anii sunnii fi salafii. Abba, sunniin isaan ja'an beeytanii? Sunniin ahlu sunnati wal jamaa, suufiyyaa ahlu sunnati wal jamaa, warra Abaash. Warra Abaash. Abaash. Salafiin immoo warra gartee maxxee hayimaanoota isaan ja'an gartee salafiin. Salafiin abbaa eenyu? Manum salaf hum ahlu tawhiid. Sahaabaa ergamaa Rabbiiti. Sahaabaa rasuulaati salawaatu rabbi islaam alayhi. Hum salafuna saalih. Salafu saalih isaani. Walaakin wa min alajaa'ib, sunnii fi salafiin masgida tokkotti hin salaatanii. Wa min alajaa'ib, dubbii ajaa'ibaati. Maa ra'ayna hada, tana dhagarre nu takkaa. Maa samiinaa fi abaa'ina al-awwaliin. Biyya gartee biraattis, Suudittis, Dubaayittis, Ameerikattis, Awurooppaattis, biyyayyutti sunniinis, salafiinis, suufiinis cufti namuu masgiduu tokko salaata. Wanni kun beekamuu qaba. Amantiin Islaamaa amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala huwa sammaakumul muslimiin, muslima. Ummanni kun muslima, huwa sammaakumul muslimiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala muslima nuun jee. Quraana keessattis muslimaa nuun jee. Ummanni gartee Kuni gartee kuni sunniidha, kuni salafiidha, kuni suufiidha, kuni mirxiqishoodha. Maqaa dila kana gartee itti baasanii waan kana irratti oofuun kun wama ajaa'ibaati. Amma majlisniinis akka jirutti gartee Ahbaash fudhate. Khalaas, wanni biraa takka hin jirtu bara. Wanni biraa wanni gartee dhiban takka hin jirtu. Akka jirutti irra deebi'uu jiran. Wanni gartee Ahbaash irra deebi'e. Ulamaa'iin nuti gartee takka takka warra waa hedduu gaafannes waan ajaa'ibaati. Waan addaa dhageessa. Waan ajaa'ibaa garta. Ikhwaani. Yaa ummata muslimaa, odoo gartee nuti rafu jirra amantii teenyarra. Oduma gartee kuni maarreedha, kuni kanaa, kuni kanaa paartuma jala odoo fiidaniiti. Paartii adda addaa jala odoo fiiguun namni if wallaalee maraatee sakhraanee machaawee amantii itti taphachuu jiran. Mataa tastayqiduuna, yoomuma naafi ati dammeeyna. Diin islaam kanaaf yoom dammeeyna. Yoo ati biyya tana keessa deemtee akka jiru wanni namni haasa'u amru siyaasaa. Siyaasuma haasa'a. Siyaasa haasa'a. Bikka hedduu dhaqe. Bikka hedduun arge. Waa hedduu arge. Musiibaan siyaasaa as keessa jirtu, hubbaan siyaasaa ta as keessa deemtu ajiib, waan ajaa'ibaati. Hubbaa gooliin seenne ta namuu gamaa gamana dha'u. Ta gara isiin deemtu halloo hubbaa waan jette jaan kana dhiituu fi kaanis walumaanuu gartee faayidaan qaban. Halloo hafuuratti afuufan ta gamana dha'an, ta gamana dha'an, ta goolii seenuu didde. Taphni siyaasaadhaa amra ajiib. Ummata islaamummaa dagachiisee, ummanni muslimaa gartee waa cufa irraanfatee salaata dhiisee namni kun za'aa 24 yatakallamu ani siyaasa. Siyaasaa malee hanqate namni. Waan ajaa'ibaa siimaa dhagahime gaaf tokko mootichi gartee tokko waan jeen jaan mootiidha biyya bulchaa. Namni niin ani mustashaara jaanii, mustashaara jechuun nama gartee mootiin mari'atuun, advaayizara gartee ka gartee mootiin mari'atuun, ani yoo gartee namni waan ulaagaan ani isiniin je'e godhe namaan ani gartee maaliin godhadhaa maal jettanii isa afaan Oromoo maal jedhaniin, nama gartee mootiin, pirezidaantiin, xaqilaa ministeeriin taa'ee mari'atuun, nama gartee inni mari'atuun namaan mari'adhuun godhaa, namaan gartee ani isaan mari'adhu kan inni aangoo kennuuf ulaagaan ani je'een guute niin furadhaa je. Biyya gartee biyya sana ni yaadadhu. Kana duuba ulaagaan jeen hantuuta gartee hiisha guutanii yoo fiddan jeen Waayit Haawusii beeta mangistii masara kiyya kanatti hantuuta gartee dhaggeeffadhaa qajeelootti tuni gartee warra siyaasaatiif. Hantuuta gartee maal jettaniin hiisha keessatti guuree namni fide, namni natti fide hantuuta gartee wanni guuree jechuudha. Guutee namni na fide itti aanaa pirezidaantiitiin godhaa, itti aanaa kiyyaan godhaa, ammallee gartee kan hin mari'adhuun na waa cufa mari'adhuun hin godhaa jedhe. Haya jaaniin aboo namni gaa fuudhanii hantuuta kana wali guuranii hantuuta gizee inni guuree uummanni keessa guuran hantuunni huccuu nyaateetuma baha, kiisha nyaateetuma baha, kiisha nyaateetuma baha, dadhabee namni wali guuruu tokko danda'e. Duuba dhaggeeffadhaa qajeellotti. Tokko duuba maal godhe beektanii? Waan godhe hantuuta fideeti kiishatti guuree itti guuree itti guuree itti guureeti namni gartee kiisha guutee masara kiyyanna fide. Waaw jeen duuba vaayis pirezidaantiin godhaa ni mari'adhaani nama ajaa'ibaatiin godha jeen namaan an akkaan mari'adhu waan cufarratti jeen wayita kana okay jeen kaan gartee warri kaan dadhabate hungaa wali guuree wali guureeti hantuuta kiisha keessa waliin dhawaa fide, akkana waliin tumaa fide, hantuuta waliin dhawaa fide. Gizee inni fidee masara dura dhaabbate poolisoonni waan jaaniin hay Kunoo namicha kanaa kanaa kanaatu hantuuta gartee kiisha guutuu fidee dhufe. Hee jeerrifatee ajaa'ibee. Maaliif naan xabiyaa hantuunni xabiyaa isaatti wayita keessa guuran huccuu nyaatee dafee ba'a. Hin danda'anii jechuudha. Hin danda'an. Kana kuni waliin dhawaa fide. Ajaa'ibeeti akkamii fidde jeen ol naqaa jeen dafaa fidanii ol naqan gizee ol naqan pirezidaanticha bira gizee ol kaayan aboo jeen womaa si gaafadhu jeen akkamumatti hantuuta kana kana gartee kiisha guutuu fiddee jeen jeen akkiniin itti fide dhagaye jeen hantuuta guyyaan keessatti gizeen keessatti darburraa jeen waliin dhawaatiin fidee jeen akkana waliin tumaa kiisha waliin dhawaa laala dhaggeeffadhu hantuunni ifumaaf achi keessa wal nyaata. Hantuunni ifiif wal nyaata. Gizee gartee huccuu uree bahuun qabu jechuudha. Ifumaaf wal nyaata. Akkasitti fidee jeen waan ati naa taate jeen sihi kaniin gartee vaayis pirezidaantiis godhu kaniin mustashaara mari'adhuun illee sihi jeen duuba. Wayituma san fidee onni godhe. Ahlu siyaasaan akkas nu godhan. Gaafa kaan gamanaa waliin dhawan, gaafa kaan gamana waliin dhawan, gaafa kaan gamana waliin dhawan, khalaas magaalaan isaanii akkasitti deemti. Ikhwaanii uummanni muslimaa nuti gartee akka maletti hirriba guddaa keessa jirra. Hirriba gartee yeroo ammaan tana kuni suufii, kuni salafii, kuni gartee akkana ja'an keessa hin jirru obboleessoo. Masgiida tokko keessatti beektaa waan hin beekne, waan garii waan hin beekne itti seenuun hin barbaachisu. Ikhwaanii hin barbaachisu. Maaliif yoo jette masgiida tokko keessatti suufii fi salafii waliin salaatuun turre jechuun amruun khatar. Dubbiamtu waliin salaatu turan obboleessoo. Waliin salaatan waliin gartee waa cufa godhan. Suufiinis salafiinis masgiida keessatti ni salaatti. Walumaan salaatan. Haa gartee aqiidaan isaanii adda taatu malee aqiidaatti gartee waan takka takkatti wal dhaban. Aqiidaa irratti dhuga wal dhaban. Beekama aqiidaarra wal dhabuun. Aqiidaarra wal dhabuun ni jirti. Rabbiin arshii olitti ol ta'uu moo hin taane si galee kan jiru Rabbiin arshii olitti ol hin taane jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshii olitti ol ta'e arrahmaanu alal arshi istawa. Idan duuba gartee biyya takka illee hin jiru. Namni gartee Suudiin bar harama keessatti bar suufiinis, ashaayiraanis, shi'aanis, salafiinis, maaleenis cufti duubaan salaatan. Dhiroo makkatti akkasii salaatan namu akkasii salaatu jiran. Biyya tana keessatti illee masgiida keessatti akkasii salaatan. Akkasii salaatan. Masgiida kun masgiida suufiiti, kuni masgiida salafiiti, kuni masgiida ashaayiraati, kuni masgiida gartee khawarijaati waan jiru agarre nuti ilaa ammaa. Si galee? Hin garre. Idan tanaaf yaa uummata keenya haalli siyaasaa hedduu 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 akka malee namni firraa dhiisee jira. Tarabbii tana quban qabu. Amantiin uummata muslimaa uummanni muslimaa nuti daa'iman numa jennaa sheekonni keenyaas ulamaa'iin teenyaas fakkeenya masgiida gartee adaree sanitti ani jimmaa kanaame kaan itti salaatee ture. Masgiida araattanyaa salaatee ture. Haallichi deemu akkamii? Uummanni muslimaa immoo haa ta'u nuti daa'iman diin baradhaa barnoota gartee iskuulallee baradhaa ka duniyaa baradhaa ka akhiraa baradhaa uma jenna. Yoo ati nama baratee fi kaan waliin laalte dubbiin dachiisamii. Dachiisamii. Aksar irra guddaan namaa salafiin maalii suufiin maalii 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 irraan beekan. Irraan beekan. Duuba haalli deemu Feesbuuka kana gubbatti masalan fakkeenyaa yeroo hedduu silaa seenuu niin fedha. Walaakin arrakkata isaatti xiqqoo gartee intarneetni kun xiqqoo humna qabaachuu agareetiin seenee haa ta'u duuba yaa uummata keenya hedduu addaanillee dhagartee dhabamne mee waan takka waan isiniin jedhu akka gartee namticha gartee hantuuta kiisha guuree Gamaa gamana dhawaa gartee hantuuta waliin ciri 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 godhaa gartee waliin tumaa fooqii gartee namticha dhaqee kan taane. Akka wal nyaachuun tun sii galee wal nyaachuun tun dubbiin isii hedduu hamtu. Dubbiin isii hedduu hamtuudha. Tanaafuu yaa dargaggeessa keenya, yaa uummata keenya, diin keenya kana gara gartee amantii teenyaa, diin keenya kana mee islaamummaa tana itti as deebinee diin kana barachuudhaan uummata keenyaa haa fayyannuu, uummata keenyaaf haa taanuu. Jabaadhaa warri gartee bikkayyuu irra jirtan, bikkayyuu jirtan diin keessaniifis hadoodaa, amantii teessanii bikka kannaa. Yaa uummata keenya, yeroo ifaan nurra dhaamu hin beeknu. Sigalee siidaa taanee akka hin hafne gartee siidaan ta'in waan cufarratti, siidaan ta'in waan cufarratti ati gartee nama wammaan agartee cufti gartee jijjiirtu hin ta'in. Wanni qabaadhu aqwaamii yaansan gartee ejjennoo qabaadhu waan cufarratti, dhiira ta'i, dhiira ta'i. Kanaafuu nuti duriis arraas boruus iftaanis warra siyaasaa namannu nuti. Abbuma fedhe duriis durirraa isan dumaan didatan. Arraas boruus iftaanis iftaan taanis ani itti namanu jechuudha. Itti namanu. Lanna'uun amanu ani isaan. Tokkoo isaanii namanu wamin alajaa'ib. Tokkoo isaanii. Ani oqaamiin tiyya achuma jirti. Bikkuma dur jirtu sanii jirti ammallee. An zamana paaltook irraa eegalee ilal aan itti namanu. Nilleen amanuusi nillee gartee abadan waan takka keessaa. Tanaafuu akkasii jazaakumullah khair jazaa galatoomaa.